آمين اللهم آمين. آمين اللهم آمين يا رب العالمين. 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 آمين اللهم آمين. آمين اللهم آمين يا رب العالمين. آمين اللهم آمين يا رب العالمين. آمين اللهم آمين يا رب العالمين. آمين اللهم آمين. ذلك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. يا عزيز يا كريم يا الله، يا عزيز يا كريم يا الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. بارك الله فيكم، جزاكم الله خيرا وخير الجزاء. إساء القبور إنما النهار القبور. عجائب قبور حكمة نمون القبور خمس فارساء القبور إنما النهار القبور. آمين اللهم آمين آمين. آمين اللهم آمين. اي والله ربي جيتنا جارتني اي والله امين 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 ربي اسنا جارتني امين اللهم امين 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 اي تنون ربي اسنا جارتني امين امين خير الدنيا اخره ربي اسنا جارتني امين شر الدنيا اخره يا ربي اسنا جارتني امين اللهم امين يا ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه اسنا قبل امين اللهم امين. Akkasitti kurnan booda immoo qabannee nuti isaan kana biratti bultii jaaranii abuuratee isaan bira rabbi maa geessu. آمين اللهم آمين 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 يا Kanaaf الله. banne har'a rabbi nu kadhachuu jira. Waa hunda qabu isaanii. Nuti gaa jenne amma booda wanni eenyu hin jirtu. Jettan nuun haa jiru. آمين اللهم آمين. Kurnan booda immoo nuti qabanne guyyaa tokko akkasitti takka takkaan إن شاء الله. biratti abuuratee dheenye shubrii tatteenye moo آمين. آمين اللهم آمين. Jenne kana hunda rabbi nu haa dhufu. آمين اللهم آمين آمين يا الله. آمين. آمين اللهم آمين آمين آمين. Isaan kan gafeedha. Baaba keenya kan hundaa'u rabbiin nu haa jaaru. آمين اللهم آمين آمين يا Fuudhee isaa الله. rabbiin Faatimaa fi Aliyyi walitti haa godhu. آمين اللهم آمين يا الله. Akkasii warri rabbi jechuun wal jaalatee gaafa qiyaamaa sanillee gaaddisa arshii isaan dhaabbatu rabbiin nu haa godhu. آمين اللهم آمين يا الله. Ilmi namaa addan ba'u beektaa? إي والله. Duutee diraman baaftu. Hadda nama baasu azaabaa fi jannata. Dhumtichitti ilmi namaa adda bahuun sani aboo rabbii warra jannatti isa kennu hojjetaa rabbiin nu haa godhu. آمين اللهم آمين يا الله. آمين. Rabbiin guyyaa sana adda nu hin baasin gaafa. آمين اللهم آمين آمين يا الله. والله نعم نعم نعم. والله. والله. Ammas gartee du'a wanni jedhan gartee ganda ibiddaa san dhaqu gartee du'a ganda ibiddaa san dhaqu. Addunyaa irraa afaarraa deemanii gartee duba akhiraa dhaqu du'aa miti beek. Nama gartee asirraa akka gartee nama biyya biraa dhaqeeti malee du'aa miti hin gartee duba. Maal jedhan hayaata lama jira gartee duba. Jireenya lama gartee duba. Jireenya tokkorraa jireenya tokko jijjiirachuu jedhamti malee du'an jedhamtu gartee duba. Wanni du'a jedhamaa kam jennaan kasaatee ganda ibiddaa san dhaqu gartee. Duutii san qofaa jedhamtuun gartee duba. Ganda san jala rabbi nu haa baasu boonu. آمين اللهم آمين آمين الله. آمين اللهم آمين الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا عزيز يا كريم يا الله، يا عزيز يا كريم يا الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسي وزنة عرشي ومداد كلماته. بارك الله فيكم جزاكم الله خيرا وخير الجزاء. إنما نهاركه خالق عجائبه حكمة سنمونكه خلف إساءكه إنما نهاركه. اي والله. آمين اللهم آمين الله. آمين اللهم آمين الله. آمين اللهم آمين آمين. آمين اللهم آمين الله. آمين اللهم آمين. آمين اللهم آمين الله. آمين اللهم آمين آمين الله. آمين اللهم آمين آمين. آمين اللهم آمين الله. آمين. نعم والله. آمين اللهم آمين الله. Namni gartee duba hajaan dalatti dhufte. Dhugaa si qabdi. Wanni inni qalbiin isaatti dhaabbattu gartee duba. Uumaa hajaa sanatti bu'u duba. Tasinii achi san kadhachuu hin danda'uun jeboo gartee. Gartee duba raama isaa kanaa fi qabeenya isaa kanatti harkoo gartee. Immoo yaa rabbi gartee duba ati bal'oota qabda. Naa kan inni jedhe ol siistee fudhatan beeku gartee. Durbaa duba gaafa fiigaa dhufe. Sheekha bira dhufe. Sheekha jeen gartee. Rabbii kana isaa. Mancaafaan gartee duba irraa fudhachuu hin danda'anii haa. Haa mancaan gartee duba dhufanii gartee seefii faan gartee baangaa faan irraa fudhachuu hin danda'anii haa. Hin danda'amtu jeen gartee. Isheenis ni danda'amti jeen haa. Wanti danda'amtu jeen beektaa sheekamaa dhiisuu deemtee. Danda'amti jeen akkuma danda'amtu oofa naa himi jella. Arrabuma sirrii qarattee jeen. Ol siifattee akkasitti irraa muratte jeen gartee. Arrabuma sirrii qarattee jeen gartee. Arraba qarattee jema. Ol siifattee gartee irraa muratte jeen gartee bakkuma ati muratte si muraasan booda duuba gartee. Duuba keessatti warra arrabaan ati qarattee dura gartee. آمين اللهم آمين يا الله. Duma rabbi gartee duuba. صلى الله عليه وسلم. Nama tokko gaafatee saaxilee kun dhaabee jeen duuba. Naa dhabni aboo gartee ija gartee arrabnummaa kee gartee zikri rabbi godhuudhaan deemu jechuudha duuba. نعم والله. Zikri rabbi godhuudhaan arrabni kee hin goggoginii uma jeen duuba. نعم. Zikri rabbii fi gartee du'aa goonaan wanni hundi maal taate ni harkatti jiru. Ilma namaa kana gartee biroo ilmi namaa hunduu gartee wanni ilma namaa ga'eeru bakka itti dhaabbatu qabdi gartee. Akkuma fakkeenya yoo lalle gartee gandooyyonni kana yoo inni aboo gartee wanni kee waan gartee duuba fudhatama hin qabne haa ati gartee waan takka dura qabdu ta'e maal bakka gartee duuba murata ilmi namaa gartee akka waan rabbi biraa dhabeetti ilaala. Ee gartee si ilaala gartee ba murate gartee duuba yoo ammoo wanni seetuun gartee duuba meenii jibbanna ati waan biraa gartee duuba waa fidadhu gartee jennaa faa kaa'u fidadhu jee maal qalbiin isaa maal ni wayyooti gartee ni sabatti duuba ati gartee yoo sirriitti gartee jala deematte duuba wanni kee kana ittiin teeybani baataa yoo sin jan jalaneef ta'a jala dhaabbachuu abdoo duuba duuba tarabbiitun rabbiin takkaa boo gartee duuba taraa tana isin taraa tana ni dhaabbadhaa takkaa jeeni beeka gartee rabbiin takkaa biizitee ni beeka nama kanaaf masruuf baasuu irra takkaa biizitee ni beeka takkaa ta'e hin beeku gartee hundullee hin ta'u gartee numaatu irraa biizitee malee akkasii baatu bara. Dhagaan saadee cafe dhagaan kiyyaa hafee wanni kiyya hafee yaa rahmaanoo kiyya illaan anaa sirraa jeen jeba war ummata gartee karaa makiinaa baasanii ka'a ganda keenya kana gartee guyyoo hoggaa namni fayyaa dhabees wasaasuma irratti gartee duba mana hakimaa geessaa oolla namni gartee mana yaalaa dhabaaf ka'a dhumu jira karaa baafannaa ka'a kan makiinaa namni maa karaan baafatin Obbaa karaa baafatan dhakaan guddaan fa'a. Kan isaan gartee qotanii baasuu hin dandeenye. Maatti hin dhufin haa qorii. Gamana qotanii achi qotanii gad qotanii afaan wallaaniiti. Kana dhiisi du'aa itti goonaa dhiisa jeen gartee. Warra nama du'aa godhuuf irratti hamma jeen gartee. Warri kunis gamasii gartee hanga itti karaa makiinaa baafnu isin eebichaa isin gandi moogam bishaan nuu baasaa haa wal lafa tana keessa qota eela gartee. Qotanii isaanii gartee xiqqoo malee bishaan dhufuu ba'e dhakaan guddaan biraatti ba'e isaanis. Achi qotan gamana qotan dhakaan kadhumuu mi gartee ba. Kanaas dhaabaa kanaas bakka kanaas du'aa biraatti goosifna. Saadee gammoojjiitii fi kabadamaa jaamii yaa fufaayii. Egaa isaan hundaa'u mana adda addaa istiraateejii haa qubsaniiti egaa gulantaa adda addaa irra itti harawatanii haa qamaacanii hajaa himadhaa jiran haa. Hajaa himadhaa ogaa jiran dhakaa tokko oduu guddaan tokko yaasaa deema nu bahee haa. Karaa makiinaa baafne innee gartee duba karaa akka nuti hin baafne nu godhe san akka rabbi nurraa kaasu. Du'aa akka nu gootuuf siyaamne haa. Okay, tana mataa turaa dilii xiqqoo jeen haa. Efi inni gartee uuma rabbiin eegaa uumee miti jeen haa obboleessa godhe. Mallee isumaan na uume isumaanin cabsaa haa. Kaanin saajaa himadhaa innaan haa itti himneere nu bishaan baafachuuf dheebocha ganda keenyaa kana guyyaa meeqa irfuu eeleqotu jira. Dhagaan guddaan nu bee afaan irraa wallaallee itti siyaamne haa akka du'a irratti godhu godhe. Isaan lamaanuu karaa qabu jira. Tokko haa tola deemu jira. Maal qaba? Kana bombiitti dhoosetti qaba. Yaa boo kabaddaa kun hama. Dubbiin amma dhagaan gartee kasaadee duba kasaadee gammoojjii cabuu dhageeffitee harkifatee. Dhagaan saadee cabee dhagaan kiyyaa hafee. Jilla. Wanni kiyya hafee yaa rahmaanoo kiyya anaa sirraa hafee. Wanni kiyya hafee yaa jabbaaroo kiyya anaa sirraa hafee. Jechuma irratti dhoohe haa kunis haa obboleessa godhee maal jennaan akkaataatti rabbiin dhabe kanaatu akkaataa walirra ispiidii qabduun jaboo gartee akkaataatti walirra rabbii kana dhugoomsee rabbi namaa ta'an jira gartee akkaataatti walirra rabbii kanatti itti amanan gartee jabeenya isaa kanaaf gartee ramaa isaa kana akkasii rabbii sii ta'an jira gartee ganda gartee duuba faamilii warra taajira tokko gartee duuba hawaasa wayii namaa godhaa beeku. Hangansanii beekaa jennaan kawa ganda taajira beekaa kun gartee duuba fira warra sanii tokko jira. Asitti mul'atu bara qabeenyaatti mul'ata. Ganda warra jajjaba gartee duuba humna qabu karoorroo gartee sitti dhimni yoo ta'e faamilii warra sanii ta'an gartee karoorroo hin dafartuu sitti dhagamte gartee qalbii guutuun keessaan jiru nama keessa illee yoo Kabiraatillee bara odoo namummaadhaa isaan kabajin wanta isaan kabajanii bara. Bargan san kabajanii bare boku mucaa warra wanti gartee nurratti dhiisaa sin jaagartee gandillee yaa hin dandeenye wanti gartee. Egaa duuba rabbiin. Akkasitti yoo itti dhaqan maal ijaa Rabbii guddaa kanaa ta'a abbaa qabeenya kana hunda uumee kaa obboleessa gartee samii torba gartee takkaan sossooyin mana kana gidaara malee dhaabuu danda'an gartee samii tana takka gidaa jalatti hin garee kaa utuu tokko jee qabee dhaabbatu samii dhaabbadhu hanga guyyaa kanaatti jettuma bakka haa guyyaa sadii dhaabbatee teessu taa'u jettu torbaa gartee dachii atis gartee gabroottan keenya kanaa qaxxii ta'an jee kaa obboleessa gartee yoo sosootite gartee sagantii gartee namni egaa dhufa qofaa gartee qabee taa'u jiran duuba eenyu gartee duuba dachii tana akkatti isin qabee taa'u jiran gartee akka isin sosoote isin fidde gartee duuba eenyu gartee samii tana akka isin irraan kufne qabu qabee isin irraa taa'u jiran gartee duuba Takkaa gartee utubaa isin gartee duuba takkaa hin argin maletti jibeenya isaatiin qabu taa'ii isaatiin qabu buleesoo eenyu teessu jiraa duuba gartee woo Rabbiin gartee bar kanuma qofaa kiyya bar waan akkanaa dalagiin bas hin darru gartee hoggaa karattee boo gartee duuba kurfaan kiyya sun waan gartee duuba hangaan na gaafate karramaa fi gartee duuba geessaa fi gartee jeetuma ajaja godhan duuba qofaa gartee riski ati gartee duuba hanganii gartee dubbatti ati gartee dhaqiif majaalin jedhu gartee duuba har'a manatti dhootti rabbisinatti abdii gartee. Amiin. Allahumma amiin ya Allah. Haga isin gartee duuba riski tana barbaaduuf darramtan diran isin haa barbaadu isin gartee. Amiin. Allahumma amiin. Dirru gartee riski tana. Amiin. Allahumma Ta'iisaatiin isin haa taasisin jiru. amiin. Allahumma amiin. Amma isaa gartee gurguddaa isa rabbisin haa gartee. Amiin. Allahumma amiin. Oofeen guddaa kanaa haa godhatu riski illee oofee isin taasisu warra gartee. Amiin. Allahumma amiin. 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 Jaallatana oofee nama fiddaa rabbi gartee jaallaan rabbi warra ta'e isin haa godhatu. Amiin. Allahumma amiin. Salfii salaama baate rabbi isin haa godhatu. Amiin. Allahumma amiin ya Allah. Rahmata rabbiitii hunda dhaalte rabbi isin haa godhatu. Amiin. Allahumma amiin ya Warra Allah. khayrii hundarraa boojuu qaba rabbi isin haa godhatu. Amiin. Allahumma amiin ya Allah. Himaa diinii warra uumne rabbi isin haa godhatu. Amiin. Allahumma amiin ya Himaa gartee Allah. duuba obboleessaati warra uumne rabbi isin haa godhatu. Amiin. Allahumma amiin ya Allah. Rabbiitiif ergamaa rabbii hanga wal jaallu dirra rabbi nu haa kennu godhatu. Amiin. Allahumma amiin ya Gartee Allah. jaalatanaan ta'e yoo baane jaalataa rabbi nu haa kennu yaa obboleessota. Amiin. Allahumma amiin ya Allah. Illeen isin haa jaalatu duuba. Amiin. Allahumma amiin ya Waliyyoota isaa Allah. boo waliyyoota isaa jaalloota isaa rabbi isin haa godhu obboleessota. Amiin. Allahumma amiin ya Allah. Jaalloota isaa tanaa waa takka gartee duuba faamilii Allaati gartee duuba faamilii Allahumma biran babaane gartee san booda balaa isirraatii soqa obboleessota. Amiin. Allahumma amiin ya Allah. Rabbi des isin godhee isin akkas gibbeessu boqoo. Amiin. Allahumma amiin ya Qalbii Allah. tanarra gartee kan ta'e tana qalbii gara rabbi akkas gibbeessu boqoo. Amiin. Allahumma amiin ya Allah. Tabuuta ture biraa godhu gartee. Amiin. Allahumma amiin. Kanarratti hirkattee teessoo biraa godhu gartee. Amiin. Allahumma amiin ya Allah. Garagalchu gartee qalbii tana garagalchee ifirratti rabbi nu haa guutu gartee. Amiin. Allahumma amiin ya Allah. Jabaa ifirratti biraa qalbii ta'e. Amiin. Allahumma amiin. Gartee namaa waan godhaa namaa waan godhaa jalaa warra godhu gartee. Amiin. Allahumma amiin ya Allah. Waan godhaa khaliqaa waan godhuu danda'a. Qofa rabbi nu warra guutuu rabbi nu haa godhu. Amiin. Allahumma amiin ya Allah. Gartee jabaa gartee harka nu deemu harka isaa rabbi nu haa qabu. Amiin. Allahumma Balaa miilaa amiin. nu deemtullee miilisee gartee rabbi nu haa cabsu. Amiin. Allahumma Balaa gurraan amiin. nu gartee nu dhaggeeffattullee gurra rabbi nu haa tolchu. Amiin. Allahumma Balaa ija nu amiin. argattullee ija rabbi nu haa dhaamfu. Amiin. Allahumma amiin. Ba'aa fi dhiyaatti gartee duuba warra ardii rabbi tana hundarra deemee gartee ilaalu rabbi isin haa warra bahu. Amiin. Allahumma amiin ya Allah. Gartee duuba haalli fiizaa isin haa dhowwarra gartee. Amiin. Allahumma amiin ya Allah. Umrallee rabbi isin haa godhu gartee. Amiin. Allahumma Fiizaa hajjilee amiin. rabbi isin haa dhowwu. Amiin. Allahumma amiin ya Allah. Hunda gartee rabbi isin haa dhowwu. Amiin. Allahumma amiin ya Allah. Ammaan tana gartee duuba rabbiin tee rabbi isin haa warra. Amiin. Allahumma amiin ya Allah. Osuma ijoollee kana gartee rabbi isin haa ta'u gartee. Amiin. Allahumma amiin ya Allah. Waan mi'aawaa ni mi'aawa beeynu waan bishaan ni bishaan beeynu rabbi nu haa ta'u. Amiin. Allahumma amiin ya Allah. Rabbi san booda umrii rabbi isin haa yeessu. Amiin. Allahumma amiin. Shabaaba gartee waan ajaa'iba keessa jira rabbi isin haa warra. Amiin. Allahumma amiin ya Allah. Shabaaba kufee rabbi nu godhin booda. Amiin. Allahumma Shabaaba amiin. ciimee gartee duba teebba beekaa fatanaa hunda rabbi nu haa warra. Amiin. Allahumma amiin ya Allah. Rabbi irraa maaragin dhufee rabbi isin haa warra. Amiin. Allahumma amiin ya Allah. Rabbi taatu shaaramne gartee shaaramii qabne taallaa itti gartee arra maaragin isin haa taa warra. Amiin. Allahumma amiin ya Allah. Shumu mata mata gartee duba. Amiin. Allahumma amiin ya Allah. Nama keenya illee rabbi haa shumu warra gartee. Amiin. Allahumma amiin. Miskiina hin qabne gartee hunda gartee dhaba jala rabbi haa baasu. Amiin. Allahumma amiin ya Allah. Hunda rakkoo jala rabbi haa baasu. Amiin. Allahumma Biyya amiin. takka biyya taajira quutu rabbi. آمين اللهم آمين. Qabeenya barbaadu addunyaa irratti deemu rabbi Oromoo godhe. آمين اللهم آمين. Amni jira akkasii rabbi haa jiru boo. آمين اللهم Haala آمين. rabbi haa jiru boo. آمين اللهم آمين. Nageenya illee itti barbaadu addunyaan guutuu deemtu rabbi Oromoo godhe. آمين اللهم آمين. Akkasii rabbi haa godhu yaa akhi. آمين. Biyya quuftuu seensaa gartee dura biyya gartee quuftuu rabbi haa jiru boo. آمين اللهم آمين. Warra gartee waa hundaaf gartee sahabaa rabbi sinaa godhu gartee. آمين اللهم آمين. Warra urgooftu gartee warra mi'a rabbi sinaa godhu gartee. آمين اللهم آمين. Rizqii faana ilmi rabbi sinaa godhu boo. آمين اللهم آمين. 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 سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا عزيز يا كريم يا الله، يا عزيز يا كريم يا الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسي وزنة عرشي ومداد كلمات. بارك الله فيكم جزاكم الله خيرا وخيرا الجزاء. نبيتات أنت اللسوسي أوان جوان بيقو أتمان الله يا ربي يا قدوس نبيتات أنت اللسوسي الله يا ربي يا قدوس نبيتات أنت اللسوسي بلوان جلوان أتمان بكر ربوزي. اي والله. آمين اللهم آمين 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 آمين. اي والله. نعم والله. أبشر أبشر. Dhaabbata gartee bara kan amma dura bara kan taatee miti Oromiyaa sana bara kan taatee dura dhaabbata bara kan sana gartee hafuuraan nu baafachiisa fa'aa اي والله. buutuu hanga fitan irraa isa hafuuraan nu baafachiisa. إن شاء الله والله. نعم. آمين اللهم آمين آمين يا الله. آمين اللهم آمين. Rakkina uummata keenyaa kan ammoo gartee kaa namni gubbaa irraa gartee hanga jalatti nagee qabuutu rafa jedhanii rakkina isaanii kana gartee amata dabreen soommana dabreen kadhachaa ooluu dadhabne rabbiin ni danda'a gartee haruusiise nu haa kadhachiisu. آمين اللهم آمين. Haadhaa fi abbaa keenya obboleeyyan keenyaan gartee duba amrii duba gartee akka gartee lammitti illee nu hojjettu tana akka islaamatti illee nu miitu tana gartee biyya teenya tana gartee ulamaa'ii namni ne hin gadhaabee kaa gartee amrii rabbii isaa guutuu malee tanamaan dhageenyeen gartee rabbiin isii gartee kaa gartee furmaata kan jira. آمين اللهم آمين آمين. Nama gartee oli fideetuma kaayee gartee kaa kan madda ofuun gartee hawaa wali fideef sanillee rabbiin harkachiisa. آمين اللهم آمين آمين يا الله. Akkasii beektaa jiruu tana keessa gartee du'aa'ii guyyaa har'aa tana gartee seenaa rabbiin nu haa godhu. آمين اللهم آمين آمين. Akkaan gartee kaa bareedduun tana beektaa gartee tajaajila keessatti gammaddee gartee awwaan duniyaa fi riskii fi gartee kaa fayyaa fi wama hundaatu waan kayrii gartee hangarraa dalagu jiru tana achirraa hin fuudhee warra jee gartee keessatti gartee amrii gartee hamdii galchu rabbiin nu haa godhu. آمين اللهم آمين يا الله. رسول الله صلى الله عليه وسلم. Yaa rabbi gartee waan nuti gartee keessaan sitti ol baafannee fi waan gartee sitti ol hin baafatin mara ta khayriidhaa hundaatu. Ta xiqqoodhaa gartee guddootti gartee yaa Rabbi nu qabi. Yaada muraada keenya yaa Rabbi nu guuti. Amiin. Allahumma Yaa Rabbi amiin. isaa obboleeyyan gartee wajjin teenyu kana gartee duba gartee fuula gubbaa malee gartee keessa walii waliin beeknu. Yaa Rabbi gartee dhibbee isaan gartee ani ilma namatti ol hin baafadhu gartee ilmi namaa furmaata naan qabu. Ee gartee furmaata si malee ilmi namaa harkaan qabu. Yoon duba arra gartee itti himeet boruu naan arrabsaa jee gartee inni gartee duba kana hundarraa sodaatee fi qabee. Yaa Rabbi ati gartee tanni firraa quban qabne yaa Rabbi sodaa isa baasi. Amiin. Allahumma amiin. Dhiira duba gartee jeeyina uumtee duniyaa tanaan luuma gootee miti. Yaa Rabbi gartee jeeyina gartee quraana keetiin ati gadhaabdi. Yaa Rabbi nu godhi. Amiin. Allahumma amiin. Arraada keenya duba gartee diinii keetii duba gartee hadiisa keetii yaa Rabbi nu dhaabi. Amiin. Allahumma amiin. Gartee duba duniyaan nuti si kadhannus duba gartee ta ilma namaatti mataa ol qabnu miti. Ta ilma namaa gartee makluuqa addunyaa tanarratti ati uumte mataa walitti qabnu yaa Rabbi nu kadhi. Amiin. Allahumma Duba gartee amiin. huurii gartee duba ja'anii ilma namaatiif hojjetu gartee huurii cinna hin qabne taboonaa ganne irraa horaabbatan duba gartee ta ilmi namaa kun duba gartee aboo inni sani gartee waan sii godhatan asitti hin himatu rabbumarra je'e gartee wanni inni kan nuuf wanni sii godhu hundinuu gartee yoo amma sii kan achi deemee ilma namaatti naa kanneef hin jiru aboo gartee odoo inni jiruu rakkattaahii gartee warra ilmi namaatti illee akkasitti gartee khayrii guddoo san irratti walii dhaame yaa Rabbi rizqii akkasii nu kenni. Amiin. Allahumma Yaa Rabbi isa duba amiin. gartee rizqii gartee duba mana kee qaalii san duba gartee ittiin dhaabbannu yaa Rabbi nu kenni. Amiin. Yaa Rabbi Allahumma isa amiin. tanii fi duba gartee dubni keenya haadhaa fi abbaan keenya yaada gartee keessaa bahanii yaa Rabbi nu kenni. Amiin. Yaa Rabbi Allahumma isa ta amiin. gartee haadhaa fi abbaa keenyaan taa'aatuma du'aa'ii godhaa du'aa'iin teessan gartee duba akkaan gartee nu barbaachifte. Jannata gartee duba gartee Rabbiin keenya isaanirraa bitadhaa jiru. Aboo duba gartee jannata kanallee duba gartee kana booda isinillee gartee yaa Rabbi ilmoo tiyya duniyaatti kanniin hin kadhatin gartee duniyaatti kannitu kheeruma isaatiin carraaqqachiisi. Duba gartee ilmoo tiyya tanaa fi anallee gartee jannatul firdoositti warra gartee akkanumatti wal kaddamu godha warra jiru yaa Rabbi nu godhi. Amiin. Allahumma Yaa Rabbi dandeessaa duba gartee du'aa'ii teenya keessaa yaa Rahmaan dandeessaa yeroo ammaatirraa guyyaa ammaatirraa soommana ati insha Allah fuuldura keenyaa fiddundee gartee ka hamdiidhaa malee duba ka kadhaa yaa Rabbi gartee nu godhi. Yaa Rabbi dandeessaa gartee waan khayrii ta carraaqxanii dabarsitan mara Rabbiin kuma kumaan isinii haa dabalu. Duba gartee sharrii nuti daleeynee dabarsine rahmaan rahmata isaatiin humnan gartee rahmataa humnan gartee araaramaa keessa jirra. Rabbiin nu haa araaramu. Rabbiin nu haa araaramu. Ammoo gartee nu gafee obboleeyyan islaamaa hunda ka shahadaa takka qabnu dilii isaan dalagan rahmatuma gartee nuti yeroo teenya teenyee isa kadhannu Rabbiin gartee rahmata isaatiin araarama isaatiin Rabbiin nu araaramu. Amiin. Warra gartee ta gartee akka duba gartee sahabaa Rabbii kurnan gartee inni isin warra jannataati jeen sanii duba gartee aboo gartee duba gartee tana durallee gartee khayrii tiyya malee sharriin daleeydan ta ammoo amma dura daleeydan gartee eega dhalattanii as geessanii daleeydan isinirraa guute kana booda gartee rizqiin isin kanneen khayrumaan kaddama bikka gartee masgiinni kiyya hin jirre dhaqaa ijaaraaf. Rakkoo gartee obboleeyyan keessan qaba walirra deemaa gaafadha. Viizaan keessanii gartee firii warra Rabbiin geessan Rabbiin nu haa godhu. Amiin. Aboo duba gartee isatti takkaamuun jabaattu. Rahmata isaatiin gartee jannata gartee silaa akkaan qaalii ka gartee ilmi namaa kuni gartee ulamaa'iin gartee beekaan fadhe rahmata isaatiin hin seenne san Rabbiin gartee akkasitti duba gartee viizaa addunyaa tana guutuu keessa gartee diinii isaatiin dhaqqabnullee Rabbiin itti nu haa dhowwu. Amiin. Aboo duba gartee Allahumma isinii kun hundinuu gartee warra gartee duba gartee yoo Rabbiin jee duba gartee soddomman soommanaa kana duba gartee du'aa'ii tanaan baasee haa hamdii gartee guyyaa takkaffaatirraa fuudhu Rabbiin nu haa godhu. Amiin. Gartee Rabbiin ni danda'a. Allahumma Dilii isaa duuba amiin. dilii isaanii rahmatuma isaatiin Rabbiin irra dabree fi aboo gartee sagaleen tun jaamna gooteeti. Aboo mee gartee duniyaa isaan hin mokkoramne deematti naa kana warra jeensa Rabbiin nu haa godhu. Amiin. Aboo duba gartee Rabbiin keenya duba gartee namni kun duba gartee ilma namaa duraa dhaqee jan gartee kadhatee dhabee galuun duba gartee akkaan jiruu tana keessa du'a jedhanii beektan. Fuula ilma namaa jiruu fi gartee akhiratti illee Rabbiin nu dhaabin boo. Amiin. Duba gartee ni danda'a har'a fuula isaa jirra. Ha gartee duba addunyaa tana duba gartee samii tana utubaa malee uumee dachii tana utubaa malee uumee gartee mixii uumee hanga ilma namaatiin duba gartee tana hunda riskii adda addaan itti godhee sooru isa kana kadhachuu jirra. Aboo Rabbiin duba gartee waan nuti kadhanne kana. Ta xiqqoo guddoo nu jijjiiree ta sharrii khayri nu jijjiiree aboo rabbiin nu gartee nu haa furu bo. Rabbiin keenya nu haa furu. Aboo duba akka keessa keenyaatii fi akka walii keenyaa laalini obbolummaa akka gartee sahaabota rabbii isaa rabbiin nu haa kana. Obbolummaa gartee rabbumaaf jennee wal jaalannu ta rabbumaa jennee waa walii goonu san rabbiin nu haa kana. Akkallee gartee duba gartee bahaa fi dhiyaa gartee biyyatti dhalanne keessattuu ka waliin beekne fidee gartee biyya hambaata itti laa gartee maqaan jedhetti gartee rabbii alamaa keenya biratti waan jirtu gartee biyya namaa jechuun biitti hundi tasaati duba gartee kana. Aboo duba gartee ka gartee biyyatti dhalanne sanittuu ka gartee waliin beekne fidee gartee biyya ollaa tana wal nu barsiise kun aboo amrii hundaatu rabbiin gartee furmaataan gartee rabbiin nu haa galchuu. Duba gartee rabbiin ni danda'a obboleeyyan gartee wal biraa tarkaanfatus wal bira jiraatus gartee ka duba gartee wal duubatti wal gadi hin kutanne gartee rabbiin nu haa godhu. Aboo rabbiin ni danda'a duba gartee rakkina immoo saba keenyaa tana gartee duba gartee ramadaana gartee 2019 kana booda gartee duba hamdii malee duba yaa rabbi gartee tokko nu taatitii fi nu furii gartee ha gartee uuma fadheenuu tokko namaa taasisu gartee diin irra tokko isaan taasisee furmaata rabbi haa kennu. Furmaata rabbiin nu haa kennu. Gammachuu gartee duba gartee zalaalam rabbiin nu haa kennu. Gammachuu zalaalam rabbiin nu haa kennu. Nama gammachuun isaanii duba gartee duniyaa fi akhiraa walitti hidhamteef rabbiin nu haa godhu. Nama gartee duba ilmi namaa waatti kanneen itti himatuu miti. Ka ilma namaatti illee kanneen itti himatuu miti. Nama rabbumaaf jedhee gartee waa hunda keessattuu wal quba qabaatu rabbiin nu haa godhu. Rabbiin danda'a amrii teenya duba gartee rabbiin duba gartee kurnan gartee duba gartee kanuma keessatti gartee wanni hundinuu rabbiin nu haa fixu. Du'aa'iin nuti gartee akkaan gartee isatti boonye tun duba gartee halkan jabaa ka gartee amriin hundi rizaayin namaa taatu san keessatti kaa gartee yoota du'aa keessa nu jiraatte duba umrii gartee rahmata isaatiin umrillee nu dheeressee duba keessatti wanni hundi rabbi nurraa jiru. Wanni nuti karaa maraatu halkan sanitti gartee rabbiin nu haa waffaqu. Halkan san gartee rabbiin nu haa qunnamsiisu. Halkan san rabbiin nu haa qunnamsiisu. Halkan san rabbiin nu haa qunnamsiisu. Halkan san keessa duba gartee darajaa rabbiin nutti haa godhu. Darajaa keessa hundaatu rabbi ol isin haa fuudhu. Aboonni xiqqoo miti gartee gurguddoo isin biratti haa barbaadan. Duba gartee nama osoo qabu hin qabu jedhullee rabbi isin hin godhin booda. Waa dhaba gartee miskiinummaa qalbiitii fi miskiinummaa keessaa tanallee rabbi isin irraa haa kaasu. Duba qalbii teessanii fi duba gartee keessaa fi ala keessan rabbii ni danda'a diinii fi gartee duniyaan gadi isin haa dhaabu. Alaa fi ala keessan duba gartee ilmaa fi ilmoo gartee duba inni akkaan gartee qajeelcheen duba ta gartee duniyaa fi akhiratti illee faayidaa nu qabdu rabbiin gad nu haa dhaabu. Akkasi duba gartee ustaaza keenya ka haadha manaatii fi ilmaan isaa duba ka gartee addunyaa tana keessa waan bitaniin hin jirreen gartee adda ba'e kanallee rahmaan ni danda'a duba gartee baatiinuun duraan qabini guyyumaan gartee rabbiin itti nu haa dhaqqabsiisu. Baatiinuun duraan qabini duba gartee soddommanuma soommanaa kana gartee ka du'aa'ii gartee jammaa tanaa keessaan baasu jettee haadhama gartee guyyaa takka jettee gartee baatii haaree duba gartee ilmaa fi gartee haadha mana isaa saniin gartee yaa rabbi nagaa wal bira nu dhaqqabsiisi. Yaa rabbi nagaa wal bira nu dhaqqabsiisi. Yaa rabbi gartee yaada gartee inni kophaa yaadu kana keessaa yaa rabbi nu baasi. Yaa rabbi gartee ilmoo isa dhalee yaa rabbi gartee isa yaachisin. Yaa rabbi gartee qalbii caba gartee isa dhufte tana yaa rabbi irraa nu kaasi. Yaa rabbi duba gammachuu gartee duba gartee haati manaatii fi ilmoon qabdu saniin yaa rabbi dandeessaa gartee katabbiin hundinuu teetuma gartee yoo dheertuu nurraa qabdeef yaa rabbi nu gabaabsi ammoo yaa rabbi gartee dhiigaa isaa gartee itti nu dhee yaa rabbi numatti nu geessi. Yaa rabbi dandeessaa duba gartee obboleessa keenya gartee maamma kanallee duba gartee ka obboleeyyan isaa meeqaan duba gartee ka abbaa isaatii yaadaa fi gartee hamila cabaa fi gartee duba gartee bara meeqa duba gartee biyya kana keessa duba gartee fattarte. Yaa rabbi duba gartee walittuma dhufeenya keenya kana jedhi. Yaa Rahmaan duba gartee jammaa as keessa taa'u kana keessa duba ka gartee eega dhalatee gartee wooma ati dalagi jetteen dalagee gartee hangarraa jirutu jiru gartee waan dhabamu. Yaa Rabbi duba gartee yoonilleen gartee dilaawaa taane tokkichuma saniif yaa Rabbi rahmata keetiin gartee yaa Rabbi fiidaa isaatti nu dhahiif. Yaa Rabbi itti nu dhahiif. Yaa Rabbi isallee ka ramadaana kana booda gartee duba gartee jijjiirama ganda duniyaatiin gartee asii buqqa'u yaa Rabbi isa godhe. Yaa Rabbi dandeessaa gartee duba gartee tokkoo keenya hundaan duba gartee maqaa ol dha'u yoo jenne gartee duba gartee za'ummaan rahmaan nu kana tunu nurraa fudhatama. Aboo quuqaan isinii dhaabbatu mara rahmaan isinirraa haa buqqisu. Fayyaa dhaba gartee isinii dhaabbatu maraa tur gartee fayyaa rabbiin isinii haa deebisu. Waan dhaba gartee isinii dhaabbatu hunda gartee qabeenya rabbiin nutti haa dachaasu. Hamilee qabu gartee rabbiin hamilee qabeenya rabbiin nu haa dachaasu. Duba gartee ibaadaa teenyarra gartee rabbiin gad nu haa dhaabu. Miskii guddoo nu kanneeta keessatti isaan abbadannu rabbiin gad nu haa dhaabu. Nama gartee duba gartee ganda rakkataadha innaa gartee rabbiin gartee riskii isaa karaa. Irratti hin fadhu gartee duba rakkataa hunda gartee warra gartee fuulaa fi maqallee beeku rabbi isin haa godhu. Beekumsa maqaa bichaami warra akkasuma gartee duba gartee rakkataa kana duba gartee aboo bara eega rabbiin isaa is duniyaa tana isa kanne horiin isaa garbu gartee ganduma rakkataatii fi manuma rabbiitii fi gartee haruma rabbiin irra baasaa jee jira warra jeen kan rabbiin nu haa godhu. Rabbiin danda'a haadhaa fi abbaa keenyaa fi obboleeyyan keenya hiddaa hiddaata keenya rahima keenya maraatu rabbiin umrii nu haa dheeressu. Gartee yeroo tana nu dheebatan kan nutilleen isaan dheebonnu aboo duba gartee biyyuma kiiloomeetira hanga kanaan gartee rabbii duba gartee akka fedhe hojjetaa duba gartee nu fattanini. Rahmaan geetuu fatanaa tana keessaa rabbi nu haa baasu. Aboo fatanaa tana gartee fatanaan gartee duba ka akhiratti illee nama eeggatu duniyaatti illee fattanamuu duba kasaaradha. Aboo fatanaan teenya gartee ta duniyaatii fi ta akhiratti illee arra kheyri nu haa dachaatu. Waan nuti kadhanne tana waan gartee afaan beeynuun gartee isatti himanne tana rabbiin hajaa teenya nu haa deebisu. Duba gartee toliinsa gartee jiruu teenyaatii fi gartee duba qaceeloommina keenyaa akkanumatti gartee nama gartee zalaalam gartee teessa rabbiin nu haa godhu. Gaaddisa arshii jalatti gartee warra hundinuu gartee hojiin isaanii gartee milkooytee achitti duba gartee walii gaaddiseessu rabbiin nu haa godhu. Aboo duba gartee warra ganda rakkootii fi dhibdee fi ganda ibiddaa keessaa gad duba gartee wal yaamuu miti. Aboo duba gartee duniyaa fi akhiratti illee rabbiin ni danda'a. Rakkoo waliitii fi qalbii caba waliitii fi wal dhaba waliitii fi waa dhaba waliitii illee rabbiin wal nu barsiisin boo. Duba gartee eega duba gartee ji'a gartee ramadaanaa 2019 ji'a shanaffaa duba gartee meeyii gartee guyyaa shanirraa fuunee duba gartee amrii isa kanneen as gartee duba gartee hundinuu duba gartee hamduma gartee rabbii keenyaa duba gartee nama deebu rabbiin nu haa godhu. Akkana duba gartee biyya teenya duba takkaan jaalannu ta itti dhalannee guddanne sani gartee rabbiin hamdii gartee duba ramadaan akkanaa duba gartee namuutu waan baheef gartee akkatee biyya yaadellee gartee dhaqee ka amri rabbiin laaffisee fi gartee kan namni amata shanii jaadha gartee riskii guddoodhaan akkasi biyya fiitti gartee hamdii hojii godhe rabbiin nu haa godhu. Warra duba akkasitti gartee duba gartee haadhaa fi abbaafillee waan mul'ata waan fakkaatu gartee gadhaabee fi du'aayii godhaa jedhanii akkasi gartee xayyaara tokkoon gartee umraa wajjin bobboo rabbiin nu haa godhu. Akkasi duba gartee arafaa tanallee gartee rahmaan gartee danda'a haala dadhabbiin qabu gartee mana isaa karraa qaalii sana rabbi ol nu agarsiisu. Akkasii duba gartee dilii nuti hangarraa daleene rabbirraa waa nuu fuudhuu gartee nu dhorkitu rahmata isaatiin rabbiin nu haa araaramu. Duba gartee gufuu fi gufaata jiruu teessan keessaa rabbiin isin irraa haa kaasu. Duba gartee duba qalbii rahima keenyaatillee nama guutu rabbiin nu haa godhu. Isaanillee gartee qalbii isaan nu dhaabbatan warra guutu rabbii isaan haa godhu. Warra gartee waan jiru keessa gartee riskii fi duba gartee diina isaatii fi jaalala walii dhaamu rabbiin nu haa godhu. Duba gartee rahmaanii rabbii keenya kan nu uume kadhanne. Duba rahmaan gartee maqaa isaa 99 rabbii waan kadhatan nu haa dhaga'u. Rabbii waan arra isa kadhanne kana aboo gartee nuti arra achukkaayii feenaa jennee duba goga nama gartee nu himanne nuti gartee mallattoon hin feenu gartee duba gartee zaahirumatti gartee ija manaa baatinillee nu garsiisin duba gartee salaatuma subii kanaan duba gartee salaanni subii ka salaan nu qeebalamee amrii tan hunda ka guute ta'ee gartee bariin ganamaa boota isin hundaatiif furmaata rabbi. Silaa gartee waan as teessan tana gartee boo odoo isin achi yaadanii fuula ilma namaa dhaabbattanii kadhanne dawwalanii isin haa yaaman boo. Bilbilli haaliqaa hunda keessan irrattuu haa bu'u. Duba gartee dookumantiin teessan maraatu ta gartee furmaata har'aan tan gartee rabbi biratti haa mul'attu. Ta gartee ilmi namaa dubbisee mita rabbiin dubbisee duba gartee furmaata itti godhe rabbiin nu haa godhu. Aboo duba gartee nu uumee fidee asin nu uffattanii fatanaa tana keessa rabbi nu haa baasu. Aboo duba gartee du'aa'ii nuti har'a isa kadhannu tana ta hawaasa Naayiroobii kanaafillee fakkii taate rabbiin nu haa godhu. Aboo duba hangarraatu gartee viizaa keenya lakkaanuu nama harkaa qabu jira. Ijoolleen sanuu isaatti dhee fi tayyan boo rabbi nu haa godhu. Aboo duba gartee nama hundaatu nama gartee du'aa'ii teenya tun fakkii taate isaan hundaatu qajeelchite rabbi nu haa godhu. Du'aa'ii teenya qeebalamtee nullee amrii hundi tan nu qajeelchite rabbi nu haa godhu. Rabbiin nu haa qeebalu. Rabbiin nu haa qeebalu. Rabbiin nu haa qeebalu. Kadhannee nu haa dhaga'u. Kadhannee nu haa dhaga'u. Kadhannee nu haa qeebalu. Rahmaan nu haa dhaga'u. Rahmaan nu haa dhaga'u. Rahmaan nu haa qeebalu. Yaa Rabbi kadhaa teenya nu qeebali. Yaa Rabbi kadhaa teenya nu qeebali. Yaa Rabbi itti manne afaan beenu. Yaa Rabbi hundi isaa kadhaa teenya nu qeebali. Yaa Rabbi isinirraa dhagee nuun je'i. Yaa Rabbi isinirraa dhagee nuun je'i. Yaa Rabbi isinirraa dhagee nuun je'i. Yaa Rabbi hundi isaa duba gartee zaa ammaatirraa yaa Rabbi furmaata nu kanni. Yaa Rabbi furmaata gartee mallattootii me ka zaahiraa yaa Rabbi nu kanni. Yaa Rabbi hundi isaa duba gartee madda cinna hin qabne yaa Rabbi hunda keenyaafuu yaa Rabbi nu uume. Yaa Rabbi hundi isaa dureen xiqqoon nu qabde guddoo yaa Rabbi nu jijjiiri. Yaa Rabbi du'aa'ii teenya ta khayrii ta si kadhanne maraatu duba ta xiqqoo osoo hin beekne fi qabnerra yaa Rabbi guddoo. Guguddoo gartee ittiin karaa keetii irratti gartee obbaatu yaa Rabbi nuu kanni. Yaa Rabbi duniyaa zalaalamota gartee ilmaa ilmoo dabartu gartee ilmaa ilmoon teenyallee diinumaan irra gartee wal dabarsaa jirtu yaa Rabbi irra nuu kaayi. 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 Yaa Rabbi waan as teenyuuf tanallee haajaa nuu fixi yaa Rabbi. Yaa Rabbi dandeessaa duba gartee haadhaa fi abbaan keenya haa gartee halkanii guyyaa nu yaaddan sun yaa Rabbi yaada isaanii nu guuti. Yaa Rabbi yaada isaanii san guuti. Yaa Rabbi yaada haadhaa fi abbaa keenyaa nu guuti. Yaa Rabbi waan gartee isaan nu kadhatanillee yaa Rabbi nu qeebali. Yaa Rabbi nu qeebali. Yaa Rabbi nu qeebali. Yaa Rabbi du'aa'ii haadhaa fi abbaa keenyaa yaa Rabbi nu qeebali. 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 Yoo isin dheeradhallee gartee duba akhiraa beeksisu waan ta'u. رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا عزيز يا كريم يا الله، يا عزيز يا كريم يا الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. بارك الله فيكم جزاكم الله خير الجزاء سرا وجهرا. آمين آمين warra du'aa nu dhaammate hunda Rabbi haa milkeessu. آمين. Illee nu haa milkeessu. آمين. Duraan tursiisanii amma Rabbi nu haa qeebalu. آمين. Subhaana rabbika. رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا عزيز يا كريم يا الله، يا عزيز يا كريم يا الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. بارك الله فيكم.